Ati furtuu keenya kan yeroo hundumaa waa ittiin banannu, ati ija keenya kan yeroo hundumaa waa ittiin agarru, ati sa'a keenya kan yeroo hundumaa harka lallaalannu, ati gurra keenya kan yeroo hundumaa ittiin dhageeffannu. Ati goota keenya kan yeroo hundumaa jalaa dhageeffannu, deemaa karaa daandii sirrii si jaalata biyyi, sabaaf sablammiin hundi, Itoophiyaan hundi. Mudhataa Oromoo beekamaa Afrikaa, gootaaf hayyuu namaa kas madaalu jira. Ati ija keenya leenca sikkoo mandoo, kutaa Oromoodhaa hunda bakka buuta. Goota sanyii leencaa sanyii bakka waare, hayyuu caalee eenyusi wallaalee. Sanyii elemoo qilxuu dhukaastuu jalqabaa, si'iin barreenullee Oromummaa keenya waa hundaa lallabaa. Kutaa waliin qoonnu, amantaa waliin qoonnu, gandaa waliin qoonnu, amantaan keenya gargar ta'us Oromoon nu tokko, kutaan 11 jedhee labsee lammii walii galche, kana laafan keessaa goota goonni dhalche. Akkam jirta jawwee mataan nu naannahe, waggaa lama gahu jiininuu as gahe. Maal balleessaa qabdaa Qiliinxoo Qaallittiin siif hin malle silaa? Maal balleessaa qabdaa Qiliinxoo Qaallittiin siif hin malle silaa? Goota araat kiiloon malee kan lammiin hundinuu dhaga'u sagalee. Ati furtuu keenya si malee hin banamu jawwee mataan keenya, cufamneetiin teennee urgaa'idhaa seente. Anaan yaa goota Qiliinxoon teette. Isa nu barsiisee dukkanaa nu baase, kutaa 11 hundaa walii galchee, goota sanyii Ajamsaaddoo, karaa itti deemuu itti beekaa qabsoo. Maal hir'inni qabdaa onneen tantee guutu, goota sanyii leencaa sanyii waaqoo guutu. Gootummaa kan kee eenyutu wallaalee, leenca sanyii dhiiraa sanyii bakar waare. Jawwee qaalii sabaa galanni kee guddaa, hayyuu daangaa hin qabne leenca sanyii leencaa gooticha salaalee, sanyii Taaddasaa Birruu Jawaar Mahammad jennaan eentusu wallaalee. Miidiyaan hubantee ijaa gurra sabaa OMN, miidiyaan hubantee ijaa gurra sabaa OMN. Namuu dhageeffatuuf tumaa fi fitila, ijaa gurra sabaa OMN jira. Situu nu ijaaree qaroo ija keenya, lamuu hin jaamu iji lammii keenya. Miidiyaan hubantee karaa ittiin ol baanee addunyaan nu beektu, goota sanyii leencaa karaa dhugaa malee karaa dharaa utuu deemtu beektu. Maal jedhee si ibsaa sanyii Abishee Garbaa, hayyuu caalee mi'aa afaan dammaa, hayyuu caalee mi'aa afaan dammaa. Seenaa keetu guddaa eentu si wallaale, seenaa keetu guddaa eentu si wallaale. Hayyuu sammuu guutuu, dhiira hir'ina hin qabne goota onnee guutuu. Sanyii aloo cirrii dhukaastuu dhoombirii, yaa sanyii warqiituu leencarraa bahee eenyullee simbitu. Sanyii leenjisoo diigaa gooticha aanolee, sanyii nadhii gammadaa goota ija barbadaa. Gootummaan kee waa hundaan sirraa mul'ata, sanyii Hayilee Fiidaa jawwee yaalee cakoo nu dheeradhu fiixa.
ati qaalii keenya sanyii roobaa buttaa kunisiif hin malle osoo rakkoo takka hin qabne Qiliinxoo keessatti Jawaar yaaleen cafoo qeerransa Oromoo sanyii Huseen Bulee warra diina qalee morma irraa muree sanyii Alamuu Qixxeessaa goota koo yaaleen cafoo seenaa kee dhalli Oromoo hundatu barreessa seenaa kee laakka'ee lammiin kan kee hunduu laakka'ee dhumatu yaa goota Oromoo leenca lammii keessaa sanyii Hacaaluu Hundeessaa goota galma barkumee seenaan keessa yoo laakka'ee yoomaan dhume Jawwee yaaleen cakoo sanyii qeerroo nageessoo sanyii Baqqalaa Dawaanoo gootummaan kee guyyaa keessaa miti hayyummaan kee guyyaa keessaa miti ittumaan dhalatte karaa dhugaa irra deemu malee karaa dharaa hin dabde hidhaallee ni baata mootummaa ni taata Jawwee yaaleen cakoo agartuu Oromoo hundaa keessi nu gubatee mataan nu ibidda Jawwee yaaleen cakoo hidhaan siif hin malle furmaata biyya tanaa kan ta'u si huma siyaasaa itti beektaa karaa daandii sirrii siyaasaa itti beektaa karaa daandii sirrii waa hunduu si harka jira simaan bulti biyyi daandii nu qabannu daandii kan keeti Jawwee yaaleen cakoo duubatti hin deebinu dhaloonni kan keeti Oromoo saba koo yaadadhu Jawaariin Oromoo lammii koo yaadadhu Jawaariin goota alaaf keessaan hayyuu alaaf keessaan lammii walii galche amantaa waliin qoonnu kutaa waliin qoonnu Oromoon nu tokko kutaan 11 amantaas gargar taanuu dhiiga keenya tokko amantaan kaabbaa dhiigni keenya takka jedhee waliin galchee Jawween afaan dammaa Jawwee yaaleen cakoo obsuun nutti ulfaate hidhaa taa'uu kan kee obsuun nutti ulfaate hidhaan siif hin malu biyya bulchuu malee gaddi si baasanii biyya ijaaruu ta'a malee hidhaa si kaayanii biyya ijaarra jechuun takkumaa hin taatu Jawwee yaaleen cakoo kan addunyaan guutuu Jawwee faana yaatu gootolee Oromoo mana hidhaa keessa gadi nuu baasamee kan akka Baqqee Garbaa kan akka Absaa Booranaa kan akka Dajanee Taafaa kan akka Shamsaddiin Xaahaa kan akka Eeddota Jawaarii qaqqaalii sabaa Oromoo lammii koo dukkanooftee naftuu imanuu bariitii nuti sanyii gootaa sanyii Hacaaluuti